kana laalan mormisaa kun bareeda meela sirriitti. Halaan immoo. Ni dalagaa sinjee bareeda. Sirriitti dalagaa. Maashaallah sinjee. Sirriitti. Yoo dheerinaatiin naaf inni leen akkuma tokko. Walqit. Maashaallah. Duuba furmaata akkamti wayyeet. Furmaanni kan halkan tokko na bira dhuftee nagarsiifta. Akkam godhee. Isinoo bira taa'ee laala kaa'ee nagarsiifta. Ay maali yoo dubbiin akkana ati maraataadha dubbii akkam haasawite. Anniin sodaadha. Anniin sodaadha. Ansi biran bulu. Ansaan bulee sin garsiisu. Usboonurraa. Konka. Wee sati nama akkamii yaa wajaaladhu naan jette nama akka waliin naan jette nama gowwaa kun hogguma laalanuu gowwaa fakkaata. Saboo isin gizee hunda golma jala yaadanii maali ati isa jaarti godhatte moo maali caattillee suma jala deema gizee hunda golma jala yaatan akka hoolaa mataa wal jala qaydanii. Os wadala jaartii tamaal jaartii kam goona dhalaadha wanti ifumaa wal feena ifumaa wal jalan halkan tokko isaan na bira bulaa halkan tokko anaa wajji bulaa bakka akkanuma jiraatu jira nuti. Sa'eddaa isin haala yeroo akkanuma dabarsu jirtaniyo. Nuti maal goona dhala. Umrii dheetuu dilatan aan akkamitti kayyaatan mee qoodi. Maatu kana nuun jee malee nuti takka namni nuun jenne nurraa os. Kun maal jaa dhamaa dura nuti waan akkasiin beenu laal nuti laa anaatu halkan tokko anaa jaartii taaf halkan tokko isaa jaartii naa ta'a nuti akkanuma jiraatu jirraawu. Aboo akka hiyyaa kana fuudha rahan jiraadhaa kaa'u jaartii dhiyeessan gabaabduu san sanuu jaartii dhiyya gabaabduu san laal oggoo kas deemtu laa dabbaan isii kun shaashaana godhaafatte halkanoo qabu laal oowwise laal ni tolti jettee yaa gurbaame. Hayi ganda akkami nagaa. Nagaa mirkaana. Amadi ta'i. Yaada egaa awa tolchite asumaan taa'ime. Soo isin eeysaa jara umrii fixe hadulloomee kun akkana hoggulaalanu iyyi nama laaltu jara akkanaa kana bira eessaa tetteessan isin jara fuudhaa jennaan didan jarri kun jechuudha. Saboo isin maaluma taatan. Nuti maal fuuna wal fuune. Bar yeroo hunda dhiyoon tanallee ganda Abdallaa muummee sanitti isin gorsineen achitti fuudhaadha. Isaan kun bara amma isin akkamitti dhiiraa fi dhiirti akkamii wal fuuti. Nuti waluma feena gaa halkan tokkos isaan hojii bula halkan tokko isaa jaartii naa ta'a halkan tokko jaartii ta'a. Konka maal haasaa kun konkaan akkamitti namni dhiiraa fi dhiirti wali rabbiin isin dallanaa dhiiraa fi dhiirti waliif jaarsaa jaartii ta'uun inuman taatu bara rabbiin dhalaa uumeeti shaashaa wajjin bashannanaa jee jira bara fallaqa hojii jee jira. Andi kun hundi cinaan tokko isin beeka bar jarri sun lamaan waluma fuudhee jira akka dhalatti wajjin galaa mana keessa jaaniitti gandi kun guututti ganda Jamaal Fatoo sanfaan gandi Wadaajoo Bulee sunfaan wama akkanaa tana guutuu haasoo jira amma isin dubbii dhiisaati dhalaa bareedduu laalaati fuudhaa dhugaa rabbii keessan rabbiin isin dallana hin ta'u wanni kanaa kun. Silaani fuunaa nuti dhalaani sodaan naqaa duraa wal feene akkamitti amma fuunaree. Ati dhugumaan fuudha barbaaddaa sila. Sirriitti. Hin barbaada amma. Beetaa mire. Bakka akkas taanaan kaa hay. La mijoon takkaa dhufte. Mijoon abbaa Jamaal san dhuftee jirti la. Hay. Kootu Fatiyya. Kaddoo dhuftee. Bakka taayigaa. Ayyee gaamee kaddoo wanni si yaamneef arragaa kunoo jara halkanii guyyaa namni haasoo jiru kana gurbaan kunis arriin itti baate ilaa hanga ammaa isaanuma lamaanitti wajji shaashaa jira. Saniifuu gaammaan tana xiqqoo anillee gorseetiin isa kanaatu xiqqoo fuudha barbaada beeyta. Mee isa kana aslaali siin ta'u akkami gurbattiin kun akkam jira ogguu kana laalan mormisaa kun bareeda mee laali sirriitti. Halaan immoo. Ni dalagaa sinjee bareeda. Sirriitti dalagaa. Maashaallah sinjee. Sirriitti. Yoo dheerinaatiin naaf inni leen akkuma tokko. Walqit. Maashaallah. Wanuma tolte. Maaluma gaafatti dubboo tole. Dubbiin tun shaashaa jette hayyee gaaduu baate mee ammaan tana eega amma kunoo haddolleen anu hayyamte wanni nu hafe manguddoo bichaa yaammanne manguddoon isin jidduu teessee ni kaa akka ajaa'ibatti shaashaa gootee walitti ni kaa sur isin gootee wajjin fallaq jechuu malee maaltu jira gana. Humaan jiran. Taateemi. Taate aficha waatu na dhibe. Hayyee. Ammaan tana kaa manguddoo waliin nu hiitii mire. Eewwaa ni kaa baante. Ni kaa waliin nu hidhan. Eewwaa karaa bareedaan. Eegoliin nu hidhan boodanii gallaa mire kana mana keenya. Ammaan tana kaa ni dhiitii mire halkani. Gallaa mire. Arree hin beeku uummata kana hin beeku. Ni sodaadha. Akkam. Wajjin kaa jeewu kan. Duuba furmaata akkamti wayya jette. Furmaanni kaa halkan tokko na bira dhuftee na agarsiifta kaa. Akkam godhee.
خان إذن يريد هاي لا لا هاي نقر سيف تقاعي Maali yoo dubbiin akkana ati maraataadha dubbii akkamiin so'ite. أني سدار Boobar. أني سدار An sibiran bulu. An bulee sin garsiisu. Usboonurraa konka sa konkaa maal haasa. Sa ijoollee waan akka maasoo jirtan sa isin maali safuun beeytanii. Weh, sati nama akkamii yaa wajaaladhu naan jette nama akka walii siina naan jette nama gowwaa kun hogguma laalanuu gowwaa fakkaata. Maqaan balleeyse. Gowwummaan akkuma keessaa gubbaalleen naguma dheerate malee dhiisuu maatii miti. Kun gowwaadha dhiisi. Tanaaf isaanummaan bichaa wajji shaashaa jiru. Kanaafuu hojii galan. Saniifuu amma isin wanni isin dhaabnu bichaan isin lamaan gaafa ifarkattan haala fokkotaa kana gaafa firraa qayyartan ammoo garuu isin lamaan wajji jiraachuu san arrarraa eegalaati dhaabaa gaafa shaashaa jettan gaafa ifarkattan gaafa fuudha barbaaddan nakkoota gaafa gowwummaa kana firraa qayyartan du'aawuma isin goona wanni goonu hin jirtu jechuudha. Hajee boo amma takkanaatu dubbata. Hangaree fucal jeetiin taa'u jira haye. Hajee haaboo akkasi wanni isin jettanillee dhugaadha. Gaafa akkasi dalagannee waan guddaa mul'ifannee akkasi iftaane sani dhugaadha amma innillee waan fuudhuun san hin qabu. Waa takka illee hin qabu amma. Waa takka hin qabu ammaan tana ni dalaganne nuti wanni nuti dalagaa jirtu waan rabbiillee hin feene saniifuu ammaan tana bakka nuti waan dheeteetti sunillee gaariidha bakka irraa dhoorkine ganaan dalaynu. Amma gaa namni waa malee fuudhuu hin danda'u waan taateef dhugaadha dhuga baantanii. Xiqqoo akka inni amma reefu tana jeesun waan safullee waan cabsaati hin taatu jecha keessan ganaafillee ittiin deebini namni hin dogongorre inuma hin jiru ka dogongorarraa qulqulluu ta'e rabbi bichaadha saniifuu ganaa isin waan ummanni ittiin isin haasoo jiru san gartee waan san ganaa hadaraa rabbi ittiin deebina ittiin deebina waa takka amma ganaa tana waan ittiin deebitanii